Ati nu gargaari. Tokkummaa nuuf kenni. Wal dhaggeeffachuu nuuf kenni. Gumii kana eebbisi. Nu wajjin waan jirtuuf si haa galatu. Bilisummaan waan dhufuuf si haa galatu. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin. بسم الله والحمد لله. Oromoo jirtu, Oromoonni bilisoomti, Oromoonni bilisoomti. An kaniin asitti argame mana amantaa musliimaa irraa ta'uudhaan masjidoota adda addaa bakka bu'uudhaan asitti argame. Kunis wanni garsiisu asiin na cinaan abbaan amantaa kiristaanaa hoggaa argamu, gama kiyya kamirgaatiin abbaa amantaa birootu argamaa jechuudha. Kuni Oromummaan tokko ta'uu isiitii fi Oromoon yeruma hundaa'uu addaan bahuu dhabuu isiidhaati nama agarsiisa. Nuti kaasitti argamneef Oromiyaa fi Oromummaa fi dhiiga keenya kan Oromoo ta'etu bakka kanatti nu argamsiise jechuudha. Nuti Oromoodhaami? Eenyuuf dhaabbanna? Oromoonni bilisoomtiimi? Yoom bilisoomti? Amma bilisoomti. Kanaaf manni amantaa musliimaa hogguma takka illee zulmiidhaa fi miidhaa hogguma takka illee ni balaaleffata. Kunis jechuma tokko yoon irraa ba'ee, Rabbiin gaafa Nabiyyallaa Muusaa erguu ummata Banii Israa'il kan Fir'aawni yeroo dheeraadhaaf gabroonfachuu ture, ummata san bilisummaa isaanii argamsiisuu fi akka isaan bilisummaa isaanii gonfatan godhuudhaaf Nabiyyallaa Muusaan ergame. Hogga Fir'aawnatti dhufu Nabiyyallaa Muusaan ummata kana gabroonfatteeti jirte yeroo dheeraa fi kanaaf ummata kana gallakkisii jeen. Kanaaf ummanni har'aan tara Oromoo gabroonfachaa jiru bakkuma hundatti, keessattuu biyya Oromoo, lafa Oromoo irratti, Oromiyaa irratti, naftanyaa haa taatu, Abiyyi haa taatu, Oromoo gartee isaan jala bitamte haa taatu, hundi isaanii Oromummaa fi Oromiyaa gallakkisuudha qaban. Oromoon firii ta'uudha qabdi. Kana ogguma takka illee dura dhaabbanna. Oromoon gabroonfamuu dura dhaabbanna. Oromoon bilisoomuudha qabdi. Hogguma takka illee wanni isinii dhaamu kanaaniin irraa ba'a. Arra booda hiriira adda addaa ba'uu qofaan osoo hin taane, ummanni Oromoo jaarmee adda addaa uummatee, galii adda addaa uummatee, ummata keenya hanga isaan bilisummaa gonfatanitti jala dhaabbachuudha qaba. Community asiitii fi warra Kaalgaarii ka dhufee fi warra Buruuksii galatoonfachaadha. Hoggaa mana deebitan namni tokko illee hunoo osoo hin rafne, communityn teenya hundi mataa isii gubbatti waa'ee Oromoo fi Oromiyaadhaa qabattee sagantaa takka Oromoodhaaf baaftee akka isiin boru nu gabbaatu eeynaa jechuu kanarraa eeydaniimi. Communityn Oromoo rafuu qabdi. Arra booda rafuu ni qabna. Mana gallee hin rafnu. Rabbi isin haa gargaaru. Rabbi nu haa gargaaru. Oromoo Rabbi nu haa bilisoomsu. Biyya teenya gartee aangoo nu haa gonfachiisu. Galatoomaa, kanumaan irraa ba'aa waan na dhageeffattaniif. Oromoo jirtu! Oromoo jirtu! Baga jiraattani. Garuu duraan dursee na obbolchaa. Ani immoo gaa akkuma aadaa Oromoo, akkuma ganamaa, akka Oromtitti, akka Oromtichaatti, aadaa waaqeffataa irraati waan hin dhaammadhu waa'een immoo waa'een hin jechuu barbaadu, warri Kaalgaarii, Giraand Peerii, Red Deer, baga nagaan dhuftanii, baga nu gidduutti argamtan isiniin jedhaa isin galatoonfachuun barbaada. Kanatti aansuudhaan eebba qofaa miti, Oromoo waan waadaa walii gallu qabna. Asoollee gallee Oromummaa keenya, gaaddisni keenya tokkummaa keenya gatii ta'eef, amantaa musliimaa, kiristaanaa, waaqeffataa, nuti tokko. Kan tokko nu godhu Oromummaa keenya. Gaaddisa Oromoo jalatti wal geenye. Oromoon tokko. Oromoon tokko. Gandaan addan baanu. Gosaan addan baanu. Amantaan addan baanu. Oromoon tokko. Addunyaa irratti hiriira bahanii maal nuun jedhe Abiyyi Ahmed. Oromoon arba. Yeeyyiin arba nyaattee haganni kufutti biraa hin deemtu gatii ta'eef yoo achitti kufee danda'ee hin ka'uu. Oromoo akkasan godha jedhe. Waaqayyo inni nu cabsuu yaade Rabbi nurraa haa cabsu. Oromoo mootummaa Oromoof hin taane nurraa haa kaasu. Mootummaa nama nyaataa nurraa haa kaasu. Xiqqaa keenya guddaa keenya jaarsa jaartii qe'ee keenya irratti dhufee nu salphise. Waaqayyo salphina isaa gonfachiisu. Oromoo bilisummaa gonfachiisu. Oromoon tokkummaatiin ka'ee falmatee har'a hiriira baanee gallee haga dhumaatti akka wal biraa addan baane Waaqayyo nu haa gargaaru. Waaqayyo balbala cuftanii dhuftanii galtanii akka manattan isin haa gargaaru. Waaqayyo nagaan isin haa galchu. Waaqayyo tokkummaa nuuf haa kennu. Tokko taane hidhamtoota keenya Waaqayyo nuuf haa hiiku. Mootummaan kun yoo nuti jabaanne malee mootummaa akka salphaatti nurraa ka'u miti. Ijoolleen keenya qeerroon qarreen madaafa agaazii fuuldura dhaabbattee wayyaanee Maqaleetti galchite. Garuu inni kun Maqaleetti galuuf hin taa'u. Jimma Bashaasha keessatti guddate waggaa 18 Wallagga keessa basaasaa ture. Gola keenya, qe'ee keenya, warra keenya, laga keenya, malkaa keenya beeka gatii ta'eef Oromoo Waaqayyo jabina isaa nuuf haa kennu. Wal bira dhaabbannee waliin falmannee warra bilisoomu nu haa taasisu. Fayyaa ta'aa, ulfaadhaa, nagaan galaa. Ayyee obboleeyyan keenya hoo isaan qaba. Okay. Nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa ta'u. Ani waldaa warra wangeelaa Kaalvarii irraa dhufee Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Akkuma obboleeyyan kiyya dubbatanii macaafni qulqulluun birmadummaatti akka jiraannuuf birmaduu nu baase. Waaqayyoo birmaduu kan nu baase hafuuratti qofa otoo hin ta'in fooniinis birmadummaan akka jiraannu birmaduu nu baase. Kanaafi warri akka sabni Oromoo birmadummaatti hin jiraanne ganamaaf galgala hojjetan iji isaanii otoo argu Waaqayyo inni ganama birmadummaa nuu kenne saba keenyaa birmaduu baasa. Birmaduu nu baasa. Hin bilisoomna. Hin bilisoomna. Waaqayyo ilmaan namaa gaafa uume birmadummaadhaan, bilisummaadhaan, haqaan, qixxummaadhaan, walqixxummaadhaaf akka jiraataniif uume waan ta'eef birmadummaan, walqixxummaan kennaa namaa otoo hin ta'in kennaa Waaqayyooti waan ta'eef jaalatanis jibbanis Waaqayyo humnaan Fira'oon funyaan qabee saba isaa akkuma baase Waaqayyo inni Waaqaaf lafa uume Waaqayyo inni waan hundumaa danda'u saba Oromoo diina keenna afaan qabee bilisa nu baasa. Hamma fedhe Fira'oon humni isaa hamma fedhe yoo jabaate Waaqayyo iyya saba isaa dhaga'ee Waaqarraa akkuma ka'e dhiigni kaabaaf kibbaa bahaaf dhiharraa ijoollee Oromoo gara Waaqayyootti ol iyyu fuula Waaqayyoo dura hin ga'a dhangala'oon dhiigaa lafeen cabuun dirree Oromiyaa irratti maqaa Yesuusiin hin ga'a. Yaa saba koo ergaa tokkoon isinii qaba. Innis immoo namni tokkummaa qabu akka laayyatti hin cabu. Namni tokkummaa hin qabne akka laayyatti caba. Oromoo cabsuudhaaf, ji'oogiraafiidhaan cabsuudhaaf diinni ganamaaf galgala hojjetaa jira. Diina jalaa, seexana jalaa hin dhageenyaaree? Yabooti hin dhageenyu jedha, hin dhageenyaaree? Ji'oogiraafii jalaa hin dhageenyaaree? Ilmaan Oromoo ilmaan Booranaati, ilmaan Oromoo ilmaan Baareentuuti, ilmaan Oromoo ilmaan Oromtichaati. Namni tokko ani ilma Oromtichaati haa jedhu. Kanaafi jala deemtuu jala, gajjattuu jala, qoodduu jala, goomattuu jala hin dhaga'inaa. Tokkummaan humna. Mee sagalee keessa wal duukaa fuudhaatii tokkummaan humneedha. Tokkummaan humna. Yaa saba Oromoo guyyaan kun yaadannoo isinii haa ta'u. Tokkummaa yoo qabaanne, tokkummaatti yoo jiraanne namni nu cabsu Mootummaa nafxanyaa miti lafarratti kasi cabsu hin jiru. Haa ta'uyyuu malee gaafa tokkummaan keenya cabe yartuun illee si cabsiti. Dhageettaa saba Oromoo, yartuun illee si cabsiti gaafa tokkummaan keenya jiraanne. Kanaaf tokkummaadhaan dhaabadhaa. Ergaan lammaffaa, gaafiin keenya yeroo hundumaa gaafii walqixxummaa, gaafii haqaa, gaafii dhugaati. It is all about justice, freedom and equality. Sababii kana ta'eef namni haqa barbaadu, namni dhugaa barbaadu dhugaa namaatti hin bu'inu. Namni haqa qabu haqa namaatti hin bu'u. Namni walqixxummaatti amanu nama tokko gadi hin qabu. Kanaaf kaayyoon keenna, qabsoon keenna sanyii wajjin, gosa wajjin odoo hin ta'in sirna keessaallee sirna nafxanyaati. Kanaaf Waaqayyos nu waliin jira. Namatti hin bu'inaa. Mirga namaa hin tuqinaa. Mirga keessan garuu eenyuttillee hin kenninaa. Ammallee irra deebi'ee ergaa dhumaa yoo nu dhaga'an mootummaa biyya san bulchaa jiru. Isinii miti, warri isin dura isin wajjin tures qeerroof qarree Oromiyaa jala dhaabachuu hin dandeenye. No matter waan feete taankii mataayes waan feete qabaadhu. Sabni kuni dhugaa qaba. Sabni kuni waaqa qaba. Namni waaqa jala dhaabatu hin jiru. Namni dhugaa jala dhaabatu hin jiru. Kanaaf otoo gaarri kun isin jalatti hin jigin saba kana jalaati gora. Eenyullee kana jalaatii nafu waan ta'eef jalaatii gora. Yeroo tokko hin kadhanna. Warri musliimaas kadhateera, Waaqayyo kadhanna. Waaqayyo abbaa keenna. Yeroo kana aniif sabni kun fuula kee dura jirra. Haqa namaatti hin buune, waan namaatti hin buune, nama hin tunne, mirgati nuu kennite, birmadummaati nuu kennite, nagaati nuu kennite gaafanne. Ammallee si kadhanna, furmaanni si biraatti yaa dhufu. Mee harka keessan harka mirgaa ol qabaa gara Waaqaatti. Waaqayyo, mirgi si biraa dhufa, birmadummaan si biraa dhufa, nagaan si biraa dhufa. Maqaa Yesuusiin saba ammatu kana, saba jaalatu kana, saba nagaa kana ati bilisa baase. Yeroo kana si kadhanna, obboleeyyan keenya mana hidhaa keessa jiran abaarsa jalaa, nyaataa jalaa, bineensa jalaa harki kee isaan irraa haa ta'u. Ayyaanni kee isaan irraa haa ta'u. Warra miidhamanii mana keessa jiran, hospitaala jiran, harki kee fayyinaa isaan bira haa ga'u. Warra maatiin isaanii jalaa du'ee gadda keessa jiran hafuurri jajjabinaa isaan haa argatu. Kana hundumaa si kadhanna maqaa Waaqayyo abbaa, kan ilmaa, kan hafuura qulqulluu, Waaqayyo tokkoo nu dhaga'i. Ameen. Galatooma. Hayyee, obboleeyyan keenya shee abbootii amantii keenya onnee irraa galateeffannaa, baay'ee isaan galatoofannaa, akkasuma manguddoota keenya galatoomaa jennaani yeroo tokko kabajaadhaan bakka isaan dhufanitti nuuf deebisaadha. Kanatti aansee daqiiqaa 15f obboleeyyan keenya musliimaa ni sagannaa nuuf hayyamaa jedhanii nu gaafataa jiranii. Sanaan booda immoo sagantaaleen keenya dhaadannoolee wal duraa duubaan itti fufa jechuudha. Hanga dandeessanitti warri asitti fufta, warri asitti haftan dhaadannoo keessan itti fufaadha. Kanuma isin jechuu barbaada. Dhaadannoo warri dhaadannoodhaa dhaadannootti deebi'a. Qeerroo! Qeerroo! Qarree! Jirtu! Jirtu! Gadheen beektanii waa'ee Oromoo kana hin beektu. Gadheen nama ajjeesaa guddatte Oromoo waggaa 200 ibsinaaye. Waata keessanitti himu, Oromoon waggaa kumaaf akka hin cabnetti ijaarame. Dhagaya, ka Oromoo keessaa dhalattee diina wajjin dalaytus, ka Oromoo gurguruuf garaa jecha olii gad kaatus dhagee. Ilmaan bilxiginnaa dhagaya siniima. Oromoon waggaa 1000 akka hin diigamnetti ijaarame. Oromoo osoo dawween mana hidhaa jiru, osoo boqqeen mana hidhaa jiru, gallee hin teenya. Gallee hin teenya. Oromoo dhalagaa, gallee hin teenya. Gallee hin teenya. Dhageettanii Oromoo ija takka nu keessa balleessanii ija takka ammoo nurraa hidhanii warra mataa qabu warra ija qabu hunda mana hidhaatti guuraa jiran. Obboleeyyan keenya sagantaan asirratti nu hafte baay'ee waan ta'eef nam tokko akka hin deemne asumaan dhaamsa dabarfannaa. Obboleeyyan keenya hanga sagadanii dhufan qofa daqiiqaa 15 nuu kennaadha. Sanii achitti immoo sagantaa wal duraa duubaan baay'ee qabna akka asirraa hin deemne please. Dhageettanii Oromoo dhugaa takka isinii hima. Abiyyi jechuun Abiyyi biyya san bulchuu miti. Abiyyi biyya san bulchuu miti. Oromoo gide bulchuu miti. Qeerroo bulchuu miti. Oromiyaa bulchuu miti. Abiyyi mana isaa bulchuu hin danda'u. Abiyyi mana isaa bulchuu hin danda'u. Dhugaa takka isinii hima. Dhagaa Oromoo waan ajaa'iba takka isinii hima. Abiyyi kaleessa hoggaa aangootti dhufe sobuun moo Oromoo sobuuf ajjeesuun mo'aa muudhaa jedhe. Nama ajjeesuun mo'aa muudhaa jedhe. Hadda ammoo guyyaa adiidhaan gadi bu'ee nafxanyaa of duuka hiriirsee ilmaan Oromoo irratti sanyii dhuguu gaabii gara labse. Oromoo kana ni fudhattaa? Oromoo kana ni fudhattaa? Oromoo dhagayaa isin dhagayaa hin jiru. Oromoo hin fudhattaa? Dhugaa isiniin jedha biyya keessatti haawwata jechuun hin jiru, xiqqaa jechuun hin jiru, guddaa jechuun hin jiru.